Milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi. Akkanuma hima gaa itti akkas na gootani warri sagantaa kanatti daftanii as na fiddan ammoo Rabbi irra isinii haa dabru. Osoo ani itti hin qophaayin, osoo yaadi mee waan jettu naan hin jedhin as na fiduu keessaniif dhiifama isinii godhe. Wa baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jazakallahu khayran wa a'zama ajran Doktaraani guddaa galateeffanna. Akkuma jedhee dursanii dursinii lamaan lammeen isaaniitti hin himne. Maaliif jennaan keessummoonni keenya kabajaa haga dhufanitti afuura haa baafatanii waa waliin haa jennu jechuumaafinni Sheekh Huseeniinis Dr. Abdurrahiimiin kaafne malee dursinee isaanitti waan himne hin qabnu jechuudha. Sagantaa foormaaliidhaan iyyuu hin jalqabne, haga sanatti garuu waa waliin haasa'aa, ulamoonni keenya mukuu wal baasaa, attention keenyas gar tokkotti akka goruuf jennee malee kanaaf sin kaasnee dhiifama nu godhaa jennaan lameen isaaniidhaan iyyuu. Keessummoonni keenya haga amma dhiyaachaa jiru. Egaan osoo isaan asiin ga'een jalqabuun xiqqoo ishee nu rakkisee jennaani. Mee haga sanatti immoo keessumaa abdii gara fuulduraa jennee warra yaannudha warri amma kaasne lamaan. Abdii gara fuulduraa jennee maaliif jennaan umrii yeroo hojii keessa jiru. Ilmiinis alhamdulillah sadarkaan isaan irra jirtan kan isin beektani. Mee amma immoo Sheekh Hamzaa Jimmaa isaanis itti hin qophoofne jedhanii akka nan dinne malee as ba'aati mee salaamataan uummata kanatti nu qara'a, waa biraa miti. Sheekh Hamzaa Jimmaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamtaan dadhabaadha. Hogguu salaamtaan dadhabaa ta'e nama haasa'uu barbaachisus hin dadhabsiisa. Tokkollee irra deebi'a. Dhiifama naa godhaatii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Rabbiin kan asitti walitti nu qabe, bakka bakka, ganda ganda Rabbii keenya shakkarru, alhamdulillah, alhamdulillah jenna. Akkuma beekamu Rabbiin "Wa in shakartum la aziidaannakum" jedhe. Nuyi gidduu kana waa afur waan kana duran qabnu argannee jirra. Kanarratti Rabbii keenya shaakkaruu nu barbaachisa. Galatoonfachuu nu barbaachisa. Inni tokko Ramadaana keessa dachii guddaa irratti ummanni muslimaadhaa odoo wal qooduun hin jiraatin tokko ta'anii, bokkaan kan jaran dhorgine, qabbanni kan jaran dhorgine, mashruu'a ifxaaraa geggeessanii jiran tokko jedha. Iidii akkasi. Inni lammeessituu hadasa guddaa musaabaqaan wal dorgommiin Qur'aanaa aalamaa akka aalamaatti asirratti biyya kana irratti geggeeffame, biyya hunda keessa lajnaan dhufan sun biyya hundarra deemnee wal dorgomii geggeessinee jirra. Akka biyya kanaatti takkumaa geggeessinee hin beeknu, awwal taariikh jedhanii nu gammachiisanii jiranii, gammannee jirra, alhamdulillah. Alhamdulillah inni sun ulfaata. Inni sadaffaa majlisni nu har'aa asitti walitti qabamne gaafa san. Higgaawii ta'e, majlisni aalamii ta'e, dawlaa 50 olitti beekamtii argatee mirkanaa'e, alhamdulillah. Kan biraa inni afraffaa, Itoophiyaan waggaa 27 maqaan ishiidhaa odoon dubbatamiin aalama irratti, dheengadda kowaasii takka riyaalaa dawlaa biyya aalamni sodaatu irratti mo'attee ashannaftee galte, alhamdulillah. Maali kun maafi jabaana? Alhamdulillah. Maaliif laabudda kuwaasiin amma kuwaasii dhiituu miti, beeka. Kuwaasii dhiituu miti. Wanni hojjetu waa dhiita, waa dhiituu bichaa miti dubbiin. Dubbiin siyaasaadha. Dubbiin siyaasaadha. Ma'anawiyyaatiin warra itti galfame sani jarri otoo hin dhufin 5-0dhaan 5tti galchine, Itoophiyaa 0dhaan deebinnaa, duwwaadhaan galchina jedhanii dhufan, achitti makaranii Rabbiin duwwaa jara galche. Duwwaa jara galche. Kanarra kan isin dhibu kan barsiisaa jaraadhaa, kan ijoollee kana warra as dhufan kana barsiisu mootummaan hojiirraa ari'atte. Hojiirraa ari'atte mootummaan itti galee sun. Kuni ma'anawiyyaa keenya, mooraalii keenya waan guddisu jechuudha. Maaliif wanni kana haasa'eef, waan amma deemsa amma deemamaa jirutu siyaasaa wajjin wal qabee deema jechuudha. Doktor Abdurrahim kaleessa akka barbaanne ati kana nuyi jenneetumayyii lafa dhiite. Har'a immoo lafa dhiituun hin jiru, beekaa. Amaanaa isinitti kenname, amaanaa san hundinuu gaafa bashaashaatti waa argame jedhu Muktaar dhufee uummataaf ragaagga'uu dadhabe. Achumaan abbaan duulaa dhufe. Abbaan duulaa hoggaa dhufe jedhu qaamni kaan mootummaan Oromiyaa morme. Maaliif? Federaaliin nu bulchuu qaba. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ma takbiiraan hin dadhabdan jedhan maal? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Pirezidaantiin keenya dhufaniiru mataan. Isii kana fixeen deema. Maal jechuun barbaada? Amma hoggaa abbaan duulaa dhufe jedhu qaamni kaan federaaliin nu haa bulchuu, Oromiyaan nu bulchinii jedhe. Qaamni kaan yoo Oromiyaan nu bulchu ta'e Oromiyaan kiristaanaadha jira, inni maaliif nu bulchinii jedhe. Maal jechuun barbaada? Abbaan duulaa akka jedhe. Jaallattus jibbitus musliimuma si bulcha. Musliimumatu si bulcha. Laakiin muslimni kun muka isaa, bishaansaa, bineensa isaa, nama isaa ija tokko ilaaluu qabaa malee musliimumatu si bulcha jedhe. Kanaafuu amma gaa ba'aan nutti kennameera. Akkuma banii Israa'eliin Rabbiin sin bakka buuse لننظر كيف تعملون jedhe. Nuu kaleessa gaa majlisaaf wanni taa turre har'a immoo amaanaan nutti kennameera. Amaanaa nutti kenname san arraba keenya eeggachuu, yoo qaamni biraa nu arrabses nummoo itti deebisuu dhabuu. Har'aan booda nuyi ummata addaan baasuu qabnu, ija tokkoon akkuma Rabbiin amaanaa nutti kenne san of jalatti ilaaluu qabna. Doktorri Sheekh Hajjiin. Haasaa darbe keessatti waa jedhanii kan jiru maal jedhan? Nu bulchiisa isa taanu jedhan. Wanni aqiidaa keenya irratti tanaazulan taanu. Aqiidaa keenya irratti tanaazulan taanu. Laakiin bulchiisa irratti immoo uummata kana ija tokko ilaaluu qabna jenna. Egaa bulchaan keenya warri nu bulchu majlisi keenya ati akkasi ati akkana akka jara sanii akka jaraan duraadhaa maqaa nutti baasan maqaa walitti baasuu dhiifne akkuma Rabbiin jedhe islaamummaadhaan tokkummaa san qabannee deemna nama nu jala jiru immoo hundumaa'uu akka hammannee deemnutti akka namni nurraas wanni hin ta'an isa kana kan akka yaadannootti godhu amma gaa sigma amma keessummaan dhufu jenneeti جعلني الله وإياكم ممن استمع القول واتبع أحسنه وصلى الله وسلم على نبينا محمد.